لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. قبرت ربي لبوتي في تسني في صدى ربي آلمات داما، فتقوى الله صدى ربي آلما صدى من تنا ربي خالقني والردراتي في والربوداتي في دامه. Waan dachii fi samiin isiidhaan dhaabbatte rabbii ol ta'e sodaachuun sodaan rabbii osoo jiraate heewasninii fi rakkoon hundinuu hin jiraatu. Lidaa kanaaf nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo khutbaa isaanii irra eejjan dhaabbatan hundaa'uu sodaa rabbiitiin jalqabu. Fa'unwaanu khutbatina al-yawm, mata dureen khutbaa keenyaa hamma dandeemetti gabaabinaan alaamaatu ahlil bid'a, alaamaa yookaan milikkata warra bid'aa waan ju'uu gabaabsineeti. Famin alaamaati ahlil bid'a, milikkata warra bid'aarraa namni ejjannoo aakhiru zamaan jirraa sunnaa nabi Muhammad irratti hin gadhaabbadha yoo je'e sunnaa fi bid'aa addaan beekuu qaba. Ahlii sunnaatii fi ahlii bid'aa addaan beekuu qaba. Kanaaf yeroo hedduu warra sunnaa dubbanna. Wamaa dhaalik akkasumatti alaamaa warra bid'aatiis hubachuun nurra jiraata. Maaliif akka keessan galleef. Min alaamaati ahlil bid'a, alaamaa warra bid'aarraa at-ta'assubul a'maa, paartii mataa ufiitii fi yookaan garee ufiitii fi fadhii mataa ufiitiif tumsuu, daliila mataa ufii qofaaf tumsuu, kakara biroo asiifichi hin jenne akka namtichi ballaan yookaan namtichi jaamaan namni isa harka qabee deemu yookaan dura deemu sun yoo hallayyatti isa darbee sunuma darbamutti akka nama ijaan qabnee ta'e akkasuma qabamee a'maa ta'assuba waan ufii fadhu qofa jala akkasi deemuudha. Qaala kana ta'assubul a'maa jedhaniin. Qaala Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyyata rahimahullah. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyyaa rabbi isaaf haa tolu akki jedhe kamaa fi majmuu'il fataawaa isaa keessa akka jirutti, wa amma ta'assub, namni paartii ta'ee tumsuun guruppii takkaaf li'amrin min al'umuuri, amrii wahuma fadhe takkaafuu namni itti dhagayamtee tumsuun bilaa hudan min Allah, qaceelloo rabbiirraa ta'een alatti waan takkaaf ta'assuba ta'ee tumsuun fahuwa min amalil jaahiliyya, dalagaa warra islaamummaan duraa dalagaa warra jaahiliyyaatii jedhan. Waman adallu mimman ittabaa hawaa, eenyu jalla jee rabbi subhaanahu wa ta'ala, namni ammaan tana namni jallaa ni jira nama fadhii lubbuusaa hordoferra bighayri hudan min Allah, qaceelloo rabbiirraa taate dhiisee osoo qaceelloon rabbiirraa taate hadiisaa sunnaan jiru nama fadhii lubbuu isaatiif tumse fadhii lubbuu isaatiin hogganamerra namni ammaan tana jallaa ni jira jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan namni ammaan tana akkanuma ka'ee hudaa qaceelloo rabbiitiin alatti waan takkaaf tumsuun amala yookaan dalagaa warra jaahiliyyaarraa tokko jee dalagaa warra jaahiliyyaatirraa Ibnu Taymiyaan itti fufe. Ibnu Taymiyaan hin dhaabne. Waqaala kamaa fi majmuu'il fataawaa keessatti akka jirutti maal jee ammas, faman ta'assaba li ahli baldati, namni ka'ee haqni haqaa fi baaxil jiru addaan baafatee haqa qabatee haqaan osoo hin tumsin Namuma biyya keenyaati jechuudhaaf ta'assuba tahee nama tokkoof tumse, aw madhabihi yookaan madhaba isaatiif, aw xariiqatihi karuma ufii barbaadu ufii deemuu barbaaduuf karuma san dhiibatee katumsu, aw qaraabatihi aanaa kiyya jee akkanuma dhiibbaa godhe aanaa isaatii wajji katumsu, aw liasdiqaa'ihi yookaan namtichi kun shariika kiyya jee ragaa cubbuutiis ni bahaaf kijiba inni jees dhugaa godhee kanuma sanuma jala deemu duuna gayrihim namoota biroo dhiisee akkanumatti firummaa fi shariikummaa fi aanummaa fi mazhaba isaa qofaaf katumsu yoo ta'e kaanat fiihi shucbatun min yani min aljaahiliyya nama kana wanni isa keessa jiru muraa jaahiliyyaarra muraan takka isa keessa jirtii je hattaa yakuuna almu'minuun namni muuminaa kana tahuu qabu maal tahuu qaba kamaa amarahumullahu ta'aalaa muctasimiina bihablih akka rabbiin olaanaa ta'e isaan ajajetti haada gooytaa qabachuu wakit qaceelloosa wa kitaabihi wa sunnati rasuulih kitaaba gooytaatii fi sunnaa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama qabachuu muctasimiin yani fa inna kitaabahum namni muslimaa kitaabni isaanii tokko ونبيهم واحد نبي ثاني تستك وربهم واحد رب ثاني تستك شيخ الإسلام لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون دنيا آخرة اللي حكمي إساك سكبا إساك سفار فما غرا إساد فمفتين قال تعالى جي شيخ نتفدي يا أيها الذين آمنوا يا ورتك ما ربي تتي أمنتن يا ور ربي رغومستن كيسا دوبان اتقوا الله حق تقاته حق رغا ربي كيسان حق رغا صدادا هن دددنا هن فكيسنا إلا يعني ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أكن دون أدرا حال يعني حق إسلام مات حديثا في قرآنت ejjannoo rabbiin itti yaani isinii fide haala kanatti harka maratoo taataniin malee akkan duune واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دين غويتا قبدا أدان ببهنا يعني قرآن غويتا لالي واعتصموا قبدا بحبل الله جميعا هذا غويتا إسنون دينو قبدا يجي بكي نمني itti tokko tahee dhufee qabachuu qabu hablii gooytaa qaceelloo gooytaa kanarra dhufee asii walitti tokko taha malee osoo qaceelloon gooytaa jiru akkuma fedhe dammaramnaa hin hayyamne gooytaan walaa tafarraquu addaan hin faffaca'inaa haada gooytaa kanarra koottaa hundinuu tokko taha namuu bida'aa jirtuun shirkii jirtuun waan adda addaa hunda walitti qabannee kanuma tokko taane yaanaan hin danda'amu bihablillaahi tokko taha wadkuruu nicmata allaahi alaykum tola rabbi isin irratti oole yaadadhaa yaa ummata muslimaa id kuntum aadaa'an fa'allafa bayna quluubikum yeroo diina turtan islaamummaadhaan duratti addaan bittinnooytanii faffacaatanii kabajaa xiqqaan guddaa dhabee guddaan xiqqaa rahmata godhuu dhabee abbaan humnaa nama caccabsachuu ture san keessaa yeroo isin baafne qalbii teessan tokko goone abadan summa abadan dammarrii waan fadhe tokko naman godhu amantaa islaamaa jala yoo cabne malee arraas jechuudha fa'asbaatum binicmatihi ikhwaana tola gooytaan isinii kanneen ka obbolaa taatan jaa rabbi yaadadha wa kuntum alaa shafaa hufratin min annaari fa'anqadakum minhaa xarafa boolla ibiddaarra ka turtan ka rabbiin islaamummaadhaan irraa isin baase yaadadha yaa ummata jaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waltakun minkum umma يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ورتك أمنتك إسن الراتو قتلت أجج قامت الرادور يا أبليسو أكا أمة أسين درا ولمت ديسو تنديسا يا ورهم ترى والدور ورغارتي ولا جج ور ملكا ويجا شيخ الإسلام رحمه الله تعالى خنا هند أوفي ولا تكونوا كالذين تفرقوا جيغويتان يا أمتا هنتهنا akka isaanowwan addaan faffaca'ee waqtalafuu addaan babahee paarti paartii baafatee waqtalafuu min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaat akka warra wal dhabee eega ragaan haqaa fi baaxil addaan baasuu isaanit dhufee jedhu. Namni hubannoo hin qabne yookaan hawaasni kuni namni wallaalarraa wal dhaba namni kun isaaf hin galle jechi isaaf hin galleef karaa biroo deema jechutti fudhata. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walaa takuunuu kalladhiina tafarraqu hin ta'ina akka isaanowwan addaan faffaca'ee wal qoodee waqtalafuu wal dhabee min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaat. Eega haqaa fi baaxil bayyinaan ni ragaan quubsaan haqaa fi baaxil addaan baasu dhufee addaan isaanii baase warra wal dhabeen ta'inaa jedhu. Namni eega haqaa fi baaxil addaan warra ragaan baasu dhufee hundi wal dhabadu. Wallaalaan humaa hin beekne ibsachuuf yaala duuba rakkoo hin qabu duuba. Addaan baafatee eegas booda mataa paartummaa isaatiif rakkoo uuma duuba namni duuba. Wa'ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Warri eega haqaa fi baaxila ragaan addaan baasuu quraanni xiyyaa fi sunnaan nabii xiyyaa dhufanii kara sana addaan dalagee ummanni suni ummata azaabni guddaan isaaniif tahaadha yaa rabbi. Yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Guyyaa qiyaamaa fuulli warra jahannam gurraachooyte, fuulli warra amma fuulli gariin gurraachooyte, fuulli gariin ife gammachuurraa ifu guyyaa san azaabni guddaan isaaniif tahaadha jee rabbiin. Qaala ibnu Abbaas radiyallahu anhumaa, ibnu Abbaas hiika ayata kanaa keessatti akki jee: tabyaddu wujuuhu ahlu sunnati wal jamaa'a, guyyaa fuulli ahlu sunna wal jamaa'a iftu qiyaamaa gammachuu, wataswaddu wujuuhu ahlu lfurqati wal bid'a, fuulli warra bittinniitii fi fuulli warra bid'aa gurraachoomuu je. فالله الله عليكم بالجماعة جي شيخ الإسلام رحمه الله. نما بدعة الرت هدو قابسوي سنة الرت فقمي هدمي هدد ترى ابن تيمية رحمه الله تعالى بلاش الدنيا الرد درجان سا أكنا بكمتين أركنه ربي آخرت رحمة إساغر. فالله الله ربي نيني سندا ما إيقدا جماعة إسلاما قبدا والائتلاف على طاعة الله ورسوله. قالي ربي رسولا قرور رولتها قالي ربي رسولا قرور رولتها ربي نسندا ما جيدو. إخوة الإيمان، ربي أولتي سعداني إجنو حقا في باطل أدام بافتشون مراتا راوني أسقبي ربي فيانو قريف بيلدار را أسقبي وني نما آكل ربي نقريف أدى والا اللي بافتشو في مالي بارتي وهي تكافي إما وهي تكوفتم سومي تدوب. وقال أيضا كما في مجموع الفتاوى رحمه الله، اتيانسي مجموع إساء خيست يكيه: فالحذر الحذر أيها الرجل، يا نمنا سين دورك من أن تكره شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. ejjannoo nabii rabbii ittiin dhuferraa waan takka jibbuun si dhoorka akkan jibbine, ow taruddahu liajli hawaaka, ejjannoo nabii rabbii lafa kaa'e fadhii mataa keetiitiif akkan deebifnee siidhaama, ow intisaaran limadhabika, mazhaba keetiif tumsuudhaaf akka ejjannoo nabii rabbii lafa kaa'een deebifneen siidhaama akkan jibbineen siidhaama, ow lishaykhika, takkaa'u sheekuma kee tokkoof jecha ejjannoo nabiin ittiin dhufee lafa kaa'e akkan dhiifne akkan darbine akkan dinneen siidhaama, aw liajli ishtigaalika bishahwaati aw bidduniyaa, fadhuma mataa keetiitiin shaagalamtee duniyaa faadhaaf jecha akka ejjannoo nabiin rabbii dhufeen hin jibbineef hin darbineen siidhaama. Fa inna allaha azza wa jalla, rabbiin olaanaa ta'e je, لم يوجب على أحد والنبيخ قبدا شيخ الإسلام رحمه الله، لم يوجب ربي نولانا تهدير كمن قونه واجبا قونه على أحد، نم تقرت اللي واجبا قونه طاعة أحد، قالي نما تكبروا نما تقرت دير كمن قونه إلا طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. قالي رسول إسا قروا مري قالي أبا فري قروا ربي دير كمن مرت قونه دوبا. والأخذ بما جاء به والنبي ربي صلى الله عليه وسلم رفانين فرجوا مري وان أبان برو لفخاي فرجوا أبا فري رت دير كمن قونه بحيث والنسيوبة بحيث لو خالف العبد جميع الخلق خائي قبرتي تكو خلقي قوتو الدنيا قوتو يو خلافه واتبع الرسول رسول مساق فجل يوديم ما سأله الله عن مخالفة أحد أبلو خلافته جي ربنا من قافته أبدا دوب أبا فرجل عن ديم يتي رسول ربي خلافنا نبو سرنا نفتو بيخدوب. فإن من يطيع أو يطاع نمني قالي قدو يوخاو قالي قدمو إنما يطاع تبعا للرسول قالي نساء قدمو قبدو قاتيس قالي قدو قبدو رسول ربي هردفو رتي أباتكو. وإلا يوخن انتين لو أمر بخلاف ما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم كأين أمني تكوار رسول ربي تنججين يو أخا أججته ما أطيع كائنا من كان أبا فريتانا قالين قدمو دوبا. فألم ذلك كان هو بيخي واسمع وأطيع قالي ربي قولي قالي نبي قولي تقعي واتبع نبي ربي هردفي سنة سلف سالية هردفي ولا تبتدع بدع لفن كافة جيدوبا. تكون نتاتا أبتر يعني نما خيرين الراجئتو marduudan amaluk nama dalagaan isaa irra deeffamtuu fuulaan dhawamtuu taata abbaa ejjannoo nabiirraa ejjannoo abaluun na baasa jettee kabajaa duniyaa akhiratti hin dhabin. Bal laa khayra fi amalin abtar min alittibaa dalagaa nabi Muhammad hordofuurraa cittuudhaa hordoffii nabi Muhammad hin qabne keessa khayriin hin jirtu. Walaa khayra fi aamilihi nama nabi Muhammad hin hordofne keessatti illee khayriin hin jirtu. Wallaahu a'lam. Ikhwata al-iimaan hubannaan bareedduun nama islaamaatiif ta'uu qaba. Naanu muslim. وقال العلامة صالح الفوزان حفظه الله صالح الفوزان نكجار رحمه وحفظه الله ربي ساناتي في يعني في إعانة المستفيد. سالم الفوزان الفوزان رحمه الله في كتاب إساء في إعانة المستفيد بشرح كتاب التوحيد كتاب جامو كيستي إعانة المستفيد يخشري كتاب التوحيد إتي خسر أكيد رجيجا شيخ سالم الفوزان الفوزان كتاب قدان سين وهو ما تقوى أنا خسر كونجرت دبو يا أباي يا أباي والله ليتي متى نمني خرافة إدي ماجر شري كتاب التوحيد خيسة تكيج سالم بن فوزان الفوزانين فمن رد قول الرسول صلى الله عليه وسلم نمني جج رسول ربي سنة نبي محمد ديبس متعمدا حصوبه تبعا لهواه فريسا هردفو جج أو تعصبا لشيخه شيخه جمال أبا فرن بيخو جئ الذي يقلده خجل ديمسا فإنه محدد بعقوبتين قطعة لمن قويتان سكيكي جراج نما خندو فهموا العقوبة الأولى قطعان ندوا خانوما خانوتي علماء تنيا سنة راك أرات الرس برت الرس خانا مالي رجا حديثا في قرآن قطع ومن جاء شيخنا حفظه الله مالي تكان قطع جدوب يواتي رجا إذا قد تنفردو هذا هو من طبيعة علماء أهل السنة والجماعة أباي نهيما قولين أبدا ثم أبدا انجردو العقوبة الأولى qixaanni nama ejjannoo nabi Muhammad dhiisee fadhii isaatii fi sheekha kiyya jalaan deema jee akkanumarra gaammalee deemuu jedhu. Kanaan isa kitaaba tooyitti xiqqaa keessatti akkana jedhu. Yeroo kana qixaanni dura azzaygu fi qalbihi qalbii isaa keessa jallina kaaya jedhu Rabbiin. Ni jallisa jedha maqaa qalbii isaa keessa jallina kaaya jedhu. Li'annahu إذا ترك الحق إذا ترك الحق ابتلي بالباطل إساتو حق لكسي باطلا مكرما جينا من كون إسا حق لكسي وانت haqarraa ichi lakkifnaan karaa lammaffaa yookaan sadaffaan hin jiru baaxila malee baaxilan mokkoramaa jedhu. Qaala ta'aalaa falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum hogguma haqa rabbii isaaniif fide dhaga'uudhaa fi jala deemurraa qalbii isaanii cufatan rabbi qalbii isaanii daran cufe jeen dhaga'inaa jeen jedhu. Idan namni ejjannoo nabii rabbiin lafa kaa'e xaliila sammuun uumaa ilma namaa hubattu tuun sammuun shubahaanii fi shaawaan ittiin naqamin hubattu tana dhiisee karaa fadhe deeme rabbi sammuu isaatii fi qollafuudhaan isa mokkoratu. Waqaala ta'aalaa وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد شوف وإذا أنزلت سورة يرو سورة تكبوته جي ربي سبحانه سورة تك يرو بوته إيه أكا إسان جل ديمني اتدلغني يرو بوته نظر بعضهم إلى بعض منافقتوني غرين غري ثاني لا رجل أمة إسلاما خيسا كانوا ولي وجين جيراني غرين غري لا رجل إجا جلاتين دخوتي دوب هل يراكم من أحد دخوتاني إجا جلات دخوتاتي إيغا سلوك جاني يرو إجا جلابان هل يراكم من أحد نمتقو إسين هركي جان جدو نمتقو أوي نمتقو إسين هركي قو إسين كساتن سن ولين جا جدو ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم حق ربي ربي بوسه دغورا وان غرغلني ربي قلبي ثاني غرغل جدو حق رب زلالم ان اركان حق ان اركان جهنمتي ربي سبحانه وتعالى إسان ققدو لما انصرفوا عن تلقي القرآن قرآن ربي قبلوا يرو إسان ددني عند نزوله وتعلمه توبچورا صرف الله قلوبهم عن الحق عقوبة لهم ربي إسان قطاطوراف جچ حق الرا إسان غرغلچن دنيوما تنت نما كان دغني تكو ربي سي غدون نما ربي قطاط دنيا اتجرو جچورا وقال تعالى ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة nuti qalbii isaanii asiifichi garagaggalchine je warra quraana yeroo inni itti dhufe didan akkuma isaan yeroo duraa itti amanuu didanitti lammaa rafaduuhu awwala al-amri yeroo jalqaba quraanni guutti dhufu isaan didan ibtalaahumullahu bitaqliidin yani bitaqliidi af'idatihim qalbii isaanii garagaggalchuudhaan rabbi isaan mokkoree jedhu وأبصارهم أركاساني عقوبة لهم إسان قطاطوداف جچ وان قرآن ربي سمعا وطاعة مرحبا إسان جايريف جچ قلبي إنساني الروان tokko jetti boru waan tokko jetti information tokko boru jetti yaa akhi bakka takka abadan hin teessu jedhu hanga ibiddarra geeffamtee akkasii rabbi ibiddatti gargalchuu duuba. فلا تقبل الحق حقا قبلت بعد ذلك eega akkana mokkorriin jiraatee haqan qeebaltu eega rabbii yeroo duraa fudhachuu diddee rabbi haqan qeebalchiisu. وهذا خطر شديد kun rakkoo guddaadha duuba rakkoo guddaadha namni duniyaa irratti haqa dhagahuu abalu malee yoo jee hadiisaa fi quraana irraa ichi kadidu ta'e eeggannoo salafa saalihaa irraa ichi yoo kadidu ta'e kanaan mokkorama kun rakkoo guddaadha je gara haqaa deebi'uufillee lammaffaa dubbiin ulfaattuudha je bikhilaafi alladhii yaqbalu haqqa faallaa nama haqa fudhatuuti je kun dubu wayarghabu fi haqa kajaalatu akkamit fa inna allaha yahdii bihi yahdii nama haqa qacee haqa barbaadu rabbi haqatti ni qaceelcha wayaziiduhu ilman wabasiira beekumsa haqa keessa daran daran hubachaa buluu isaa fida'a kamaa qaala ta'aalaa وإذا ما أنزلت سورة يرو سورة تقبوفا فمنهم من يقول أيكم زادته إيمانا خمي خسنيف إيمان إيداته جانجدو ولين جانجدو أبوان نقول فأما الذين آمنوا ورّي أمو ربي أمني جالته فزاد الحق بربادو فزادتهم إيمانا آيان ربي إيمان إساني في ذاتي والقمهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض ور قلبي إساني خيس ركمني شهواتي في ركمني بدآجرو فزادتهم رجسا إلى رجسهم نجس ما ثاني نجس ما إساني ذاتي أقيدان ثاني وماتوا وهم كافرون osuma gara rabbiin deebi'in kaafira haala taaniin dhuman jedhu rijsii akkuma warra aayata jaalatu warra dhugaadhaan amane iimaana iimaana gubbaan idaatutti jara kaan rijsii rijsii gubbaan idaatiif jedhu akkasuma dhuman jedhu gooftaan ammallee dubu. Falmu'minu namni rabbi dhugoomsee rabbitti amanu tokko yattabi'u daliila wa yafrahu bihi daliila jala deema isa gammachiisallee izaa hasala alayhi دليل الرت يرو أركمو دس إسا قدا نمني إسا فدوس دس إسا قدا فالله خيوان دوران تريف دليل ساتي سنكي بلورين جرتو والحق ضالة المؤمن حق جتشون حقني بدي نما مؤمنات وان نما مؤمنات درا بدي أنا وجده أخذه بك إتي أركه هنداوني فرأتدو نمني مسلمة نمني مؤمنة حقني بك فرأتو خساتي بك إتي أركه هندتوني فرأتدو نيكي بلا دوران دابتو أما الذي في قلبه زيغ نمني قلبي ساقس جل النجره أو نفاق منافق من قجره فهذا يعني إنما يتبع هواه فدوم لبوسا جل ديما مالي دليلا برباد ولا يتبع الدليل يا أباي دليل جلن ديمو مال دوبا دليل جل ديمو ديدني أكنوا فريفي جل ديمون أه؟ وهذا يصاب بالزيغ يعني يصاب بالزيغ كوني جلنان تقام رب جلنان إسم قرى ربي جلنان تقام جدو والانحراف في العقيدة عقيدة كيست اللي جلت شورا ربي ستقام جدو والانحراف في الدين دين كيست اللي جلت شورا مكرمة والانحراف في الأخلاق أبياء ما أخلاق إلمنا ما كيست اللي جلته وواللالان دين بين الجنة جاجدو وفي كل شيء عقوبة شوف وعلى خيسة ربي سمكرا عقوبة له من الله سبحانه وتعالى قطعة ربي الراتي حالة الرب سبحانه وتعالى وهم دخيسة سمكرا جدو نما دليل الرائجة أبت أسو أركوي سنجد والعقوبة الثانية قطعة دنيا النمني آية ربي دليل أسو أركو ديمه إسا خناج سالم بن فوزان الفوزان شري كتاب توحيدا خيسة تقو في الران جنة دوبان افهموا يا جماعة بارك الله فيكم والعقوبة الثانية قطعني لما فا خنمتجيها قوسو أركوري سيتين قطعة ممال جنان أو يصيبهم عذاب أليم كجنسون عذاب لا ليس الرب سانتقو في أبدانهم بالقتل في الدنيا قام إساني ترت رب دنيا تنخيست إسام مقرو دنيا تغتموران بأن يسلط عليهم ميتا يعني ميستا يعني نما أصلي دان إسام بقاسو شعفته من يستأصل شعفتهم نما هندي دان إسام بقاسو إرقاء ويقتلهم غرف في أجيشان أبكي غير رقاس ربي الرقاء إما مؤمنان وإما كافران توس Wa immaatu dhumnaan yoo osoo azaaba kana ka duniyaa kanarratti haala kanaan hin mokkoramin dhuman musiibaa adda addaatiin bi'an yu'azzaba yaani bi'an yu'azzab aw yu'azzabuu finnaar aakiratti ibiddaan qixaaxamuu isaan eeggatatu. فهذا وعيد شديد على مخالفة أمر الرسول صلى الله عليه وسلم. خوني يا أبليسو كيك إنصافي لبسي جبا نما رسول ربي فالي سرت جردوا. فترك أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أمة الإسلام أمر رسول ربي لكسون والأخذ بأقوال العلماء والأمراء المخالفة جي سالم بن فوزان الفوزان والأخذ بأقوال العلماء جج علماء فرجون جج دانيوتا فرجون المخالفة لما قاله الرسول لا جج علماء وان جج ربي فالليس وان جج نبي فالليس جج دانيا وان جج ربي في جج نبي فالليس فرجون في التعليل والتعليم هلامس وهلالس خيستيس جج نبي ربي جج ربي ليسني جج دانيا علماء إرقبلون وان فرخيستي يسبب الفتنة دنيا متنا خيستو فتنة سببا فتنة تهدو خفورة موقف جج نبي محمد جج رسولات جج رسول ربي جج ربي يسبب الفتنة جج أكنم جج بيغات يعني قرار كفرجون يا أبوليسو أسين غرغلا جوز غرغلا يجورو هذا خطر يا جماعة. يسبب الفتنة فتنة سبباتها أو العذاب الأليم يقع آخرة عذاب جباتها. إذن قد أمن ربي توكيتشا خجل ديمنو نبي محمد ejjannoo isaa warri bareechee nu ibse salafu saalih jiranii ulamaan ammaan tanaa ulamaan sunnaatis jiru san akkasii hubannee jala deemuun nurra jiraata malee ta'assuba fadhii mataa ufiitiif tumsuun daliila qeebaluu dhabuun akkanumatti akka waan ufii shari'aan funyaan uramtee isa jala deemtuu takka shari'aa jala inni deemu kottu shari'aatu isa jala deemaa kottu akkanni min alaamaati ahlil bid'a alaamaa warra bid'aarraa isa guddaadha duuba. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. صدى ربي تيني سنفطام قبروت الربي يرو صدى ربي اتربمي آخر الزمان أولو اللي دجي قوتي أكافي باطل اللي أدام بافمو أبي يا أباي. إذن اتقوا الله معشر الإخوة، أمة إسلاما ربي أولتي صداتشون سن الرهاجرات. ومن علامات أهل البدعة ملكة والربدعة الرا إني اتآن الله لا يرجع للحق ولو تبين له. حق نيو إفاء إصابه اللي هجر حق أديبو ربو والربدعة. هذا علماء سنة كان لفقا لا يرجع للحق حق تنديبو أبدا يكزمت إلى عمره ولو تبين له إساء فقالوا اللي دوبا. المبتدئ المتعصب لبدعته نمتي بدعة خبدعة ساتف قبسه وهواه فريل بوسات انجفنو متى ساتف قبسه لا يمكن أن يرجع للحق قرها قادبون إساف مجاو سمالوس جيدو إذا بان يرو إفقليه ولو كان كالشمس في رابعة النهار أكا أدوغ يا إفا يوهقني سدوتي إفلي يا أباي قرسن ديبؤوج ويبذل كل وسعه شوفا ديتي إساق أبسو قري اتلف أمالتي لتغطيته وإلباسه لباس الحق حقا كامسو في حقا خنا أفتا حقا باطل حقا كامسي باطل ملسو راغا كان كابسو خردن دوهن دانغودا وإلباسه لباس الحق حقا خنا يعني باطل خنا أفتا حقا الرقاية نمشا قدود أفيالا جدو باطل خنا أفتا حقا الرقاية نمشا قدود أفيالا جدو بكل ما يستطيع وان دندوهن دانو. أما صاحب السنة أمو نمني سنة إذا وقع في خطأ دوغنغورا خيسا يو أركمز نمني سنة نزع نلكس إراخئ واستغفر رام ربي ذاكرت مال چنكين تكنجيرو ربي قنتي أماني لأن الحق دالته بكبر بادت حقني واني صدر عبده نفولة نمني سنة أينما ظفر به بك اتملكاوي هندت آخذه ولو كان من عدوه دين إسات الرأي اللي يوتاتي نمني سنة حقا جيوان دين قيتاتي فقا سانفر جودو Waan diina diina haqa waan jeef diina waan ta'eef haqa inni juus irraan qeebalu hin jiru namni sunnaa duuba. Abadan. Qaala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Umar ibn Abdul Aziz akki jee yaa abbaaye. اثنان لا نعاتبهما صاحب طمئ اثنان لا نعاتبهما والما نما والما قبو wanni zigaalluuf akkas maaliif akkana hin taane yaa obbaay akkamuma ta'e jennee wanni zigaallu hin jiruu je. Saahibu xamicin wa saahibu hawan, nama ejjannoo diiniif ejjannoo deemu keessatti kajeellaa wayiitiif dalagu, kajeellaa aangoo, kajeellaa duniyaa, kajeellaa if jalan nama to'achuu, nama kajeellaa wayiitiif dalagu nis irraa waan gali jalaa jedhu. Wasaahibu hawan, fadhii mataa isaatiif nama socho'u gali jalaa kana wanni maaliif akkas ta'e jennee zigaalluuf hin jirru jedhu. Fa'innahumaa laa yanzi'aan, wanni lameen kun siin mokkoramee waan lameen kana qabannaan si gadi hin dhiiftu jedhu. Xamii kajeellaa wayiitiif nama qaabsa'u taanaan, kajeellaa wayiitiif nama diini juu taanaan, fadhii mataa wayiitiif mataa keetiitiif nama diini jee socho'u tokko taanaan, wanni kun mokkora guddaadha. Maaliif akkas ta'e wanni jennu hin jirtu je. Wanni kun nama gadi lakkisu sirraa achi hin baatu je. Fi kitaabil itisaami lishaaxibii, kitaaba itisaam jedhamu ka shaaxibii keessatti akkana jedhu. ومن علامات أهل البدع معشر الإخوة، علامة ور بدع الرأي الجنون إسخنا إني دبن دو إن كجيلين دو معاداة أهل الحق واحتقارهم. إني دما إني دمرت آنو معاداة أهل الحق warra haqaa diinoonfachuu fi diina godhachuu, واحتقارهم isaan xiqqeessuu, maqaa isaan hin qabneen xiqqeessuu, kun xabiyaa warra bida'aatii je. تجدهم أشد احتقارا لأهل السنة، نمني إسان تكيسا نما سنة وأغرت والربدا ويعادونهم أكان دينهم فتن دين ما إسان لبسا دين ما ور سنة ويسالمون أهل الهوى وإن حصل شيء ويسالمون أهل الهوى warra fadhii lubbuu isaanii jala deemu, warra jajallatoo adda addaa immoo humaa isaan nagayaatti dhiisaa jaan jedhuuba. Shuf جماعة الإخوان يولالتي الدنيا تنرت ور سنة قفرت السلفيون ور سلف جل ديمو قفرت إيفتو كان قف مكا الربسو ويسالمون أهل الهوى ور برو خفري لبو جل ديمو تقنتو كان الصوفية الإخوان جماعة التبليغ يوفرت صوفي tokko nuti tokko humaa bar isaan nagayaa bar huma ja warri isaan irra duulan jama'aa nagayaa ahla sunnati wal jama'aa qofa irra duulu duuba, salafiyyoota qofa irra duulu duuba. ويسالمون أهل الهوى, kun xabiyaa warra bidaati kun. ويسالمون أهل الهوى, warra baaxilaa kabiroo maaliif ni dhiisan jedhu. Maaliif akkana warra sunnaa qofa irra duulanii warra jallataa biroo too lakkisan jennaan, warri jallataan biroo إن كان تبليغيا musta'iddee yoo ta'es وإن كان يعني suufiyyan yoo suufiyyaa ta'es isin rakkoo irra jirtan bakka tana qabxii sunnaatu hixanii jirtan jee warri ifaatti ibsu ahla sunnati wal jamaa fi salafiyyoota du warra ifaatti ibsu qofa rakkoo isaanii dubbatu, warra ifaatti ibsu qofa maqaa xureessu du. وإن حصل شيء من الأذى لأهل الباطل, isaanii fi warra baaxilaa garii jidduutti yoo rakkoo wayii argamellee, لا يكون كعدائهم لأهل الحق, akka warra haqaatii wajji walitti diinoomanitti nama birootti akkasitti hin diinooman jedhu. Laali biyyuma teenya tanatti kasuu biyyaan muka isaanii cabsaa jirtu isinii wajjin dammaramnu, isin warra siyaasaati jettee kan mukatti cabsaa jirtu humaa isin nagaya jedhan, warra sunnaan moos deebi'anii maqaa xureessan duuba. وهذا من طبيعة أهل البدعة, xabi'aa warra bida'aatirraa isaa tokkoon siin je. قال الإمام الصابوني في عقيدة السلف, sheekh sheekha warra salafaarraa imaamu Saabuunii namni jedhamu aqiidaa salafaa keessatti akki jee: وعلامة البدع, alaamaan bida'aa على أهلها ظاهرة, ta warra isiitirratti akkaan mul'attu بادية وأظهر آياتهم, irra mul'ataan milikkata warra bida'aadhaa وعلاماتهم شدة معاداتهم لحملة أخبار الرسول صلى الله عليه وسلم واحتقارهم له. Milikkata warra bida'aatirraa guddaan dirree taa'u warra sunnaa nabii rabbii baadhatu isaanit diinomuu fi isaan xiqqeessuudha je. Warra يقول الرسول, رسول ربي akkana je, nabii rabbii akkana je, ejjannoon salafaa akkana warra je, warra kana diinoonfatu, warra qissaa halkanii da'awaan isaa eega jalqabde ilaa xumura qissaa oduu akka taate kaa akka ja'an kaa warra jechuu maqaan kaasan ifumaafuu saniin siin jedhu. Warra sunnaa qofa hadiisa nabii kana qaa quraana rabbii qaa warra godhu diinoonfachuun qissaa hunda odeeffachuudhaaf karaa bal'iftidu. Yoo hadiisa nabii jettee, yoo quraana jettee, waa hedduu waan silaa namni namaan kofolchiisu hedduu shaffanta duuba. Hin jiru akkanatti abbaa'e. Wahtiqaaruhum lahum. Isaan xiqqeessuudha je. Kana ejjennoo warra bida'aa guddaanii je. Ikhwatal iimaan. Fil khitaam, akka xumuraatitti, min alaamaati ahlil bida'a, alaamaa warra bida'aarraa, alwishaayatu bi ahlil haqqi ilal hukkaam. Walit diriinsa jabaa isaa fi mootummaa jidduu dalaguudha duuba. Nama sunnaa walit diriinsa jabaa mootummaa jala deddeemanii, dowlaa jala deddeemanii, namiimaa addaa mootummaa irra kaasuudhaaf socho'uudha warra sunnaa irratti jee duuba. Na'am, izaa qaama ahlul haqqi bibayaani baaxil, warri haqaa baaxila ibsuudhaaf yeroo dhaabbatu, ow bida'a bida'aa ibsuudhaaf yeroo dhaabbatu, ow ittaaziiri min ashaabihaa, warra bida'aarraa baqachiisuudhaaf warri haqaa yeroo dhaabbatu, ow bayaani sunna, sunnaa ibsuudhaaf yeroo dhaabbatu, wal ishaadati bi ahlihaa, warra sunnaa faarsee warra bida'aa qeequudhaaf yeroo dhaabbatu, tajiduhum yusaari'uun, warri bida'aa ka'asiifichi ce'anii ooriyan ta'uu agarta. Yeroo takka kaabuuran fudhanne bil wishaayati ila lukkaami wattashakkii, gara mootummaati mootummaa siddiruudhaa fi himannaa wayii akkana akkana jedhanii cubbuu addaatiin himannaa kaasuu duuba. Kana laffa'uu je. Wahaadha yaa abba kunaaree sitti hin fakkaatin. Wahaadha fa'alahu ahlu fir'auna bimuusaa, warri fir'aunaa Muusa dalaganii jiran. وفعلته قريش مع مهاجر، يعني مع مهاجرة الحبشة. قريش صحابة غرا نجاشي رفتتي نجاشي تيمو دلاي تورتي إلى النجاشي ها دلاي تورتي سنجدو. قال محمد بن عبد الوهاب، عبد الوهاب النجدي، شيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي جاني نجيم شيخ محمد بن عبد الوهاب ورا نجدي جاني محمد بن عبد الوهاب بكما أبو مختابة تويداغن في مسائل الجاهلية، كتاب إسا مسألة جاهلية خجام إما نبي مسألة والله لا خيستي أمة خان فالليس كتاب جي خايو خيستي أكيجي ورّي بدعا وني إني اتدر.